Ameerikaa dhaquudhaaf waan ani tikeetii kutadhu dhabe. Isa kana dhugaa ba'uu baay'een jaalladhan. Namni viizaa rakkataa, ani immoo tikeetii rakkadhe. Eessa abbaa kootiin horii fidee koo tikeetii kutadha? Faranjii tokko dhaqee kadhannaan, "Utuun du'ee mormi na citee iyyuu siif hin bituu," naan jedhe. "Keessumaa siif hin bituu," naan jedhe. "Maali?" jennaan, "Ati biyya kanaaf barbaachistaa, deemuun sirra hin jiru, siif hin kutuu, irraanfadhu waa'ee kanaa," naan jedhe. Ganama gaddee deemeenni magaalaa Finfinnee keessattuun olii gad deemaa jiru. Bar tokko hojii tokko jedhee jarri naan kaffalle. Research tokkoon barreesse. Organization tokkoof jarri naan kaffalle. Akkatti Waaqayyo qopheessuun beeku, gaafa sana naa bilbilan jarri. "Horii kee maaliif dhufteen fudhattu ati?" naan jedhan. Maal isin kadhadheen dideenoo dhiiseera, qophaa'ee kunoo as taa'aa jira. Ulfina Waaqayyootiif an dubbadha. Bara sana tikeetiin birrii 8,600. Kanan jara biraa qabu birrii 8,600. Dhaqee 8,600.